sagalee ameerikaa as waashingtan diisii irraa gama saatalaayitii itiyoosaatiin raadiyoodhaan immoo meetir baandii 25-31 irratti darbu guyyaan har'aa bitootes 23 bara 2022 keessummeessituun keessan har'aa antuu jubee horaati. Gabaasaalee har'a qabnu keessaa baqattoonni afrikaa kanneen yukireen keessaa gara poolaanditti baqataa jiraachuuf haala siyaasaa Itoophiyaa kan yeroo ammaa ilaalchise immoo gabaasa biyyarraa nu dhaqqabe qabna. Jiraattonni dirreedhaa jireenyi qaala'uu akkasumas gatiin zayitaa ol ka'uun jireenya nutti hammeessee jechuun komataa jiru. Oduu naannoo addunyaarraa nu dhaqqabellee qophii keenyaarraaf qindeessinee jirra. Oduu har'aaf gara bafaqaadootan sin dabarsa. Akka multan dhaggeeffatoota sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromoo oduun har'aaf qabnu kunooti. Konkolaattonni midhaan nyaataa fi gargaarsa namoomaa fe'anii gara naannoo Tigraay deemaa turan karaa Samararraa kaasee Abiyaalaadhaan Maqalee geessu irratti waan dhukaasni itti banameef ofirra deebi'uu isaanii dubbii himaan mootummaa Itoophiyaa Laggasee Tulluu sagalee Ameerikaatti himaniiru. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa konkolaattonni gargaarsa namoomaa fi boba'aa fe'an gara Tigraayitti imaluudhaa fi Samararraa ka'uu isaanii ibsee ture. Dhimma kanarratti waajjira dhimma alaa naannoo Tigraay fi itti gaafatamaa kan ta'an Obbo Yohaannis Abrahaa Kaanaadaa irraa yemmuu VOA'tti himan konkolaattonni fe'isaa sun gara Tigraayitti imalaa jiraachuu isaaniitii fi akka odeeffannoo hin qabne dubbatan. Haa ta'u malee akkaataa gargaarsi namoomaa daanqaa malee darbuu fi marii waliigaltee guyyoottan 30 fi dhukaasa dhaabuu akka taasifamaa ture kan ibsan Obbo Yohaannis mariin jalqabame kun xumura irra akka hin geenye himaniiru. Karaa biraatiin konkolaattonni gargaarsa namoomaa fe'anii gara naannoo Amaaraa fi Affaariin deemaa turan irratti saamichi raawwatan. Mu isaa dubbii himaan mootummaa Laggasee Tulluu ibsaniiru. Konkolaattonni fe'isa gargaarsaa kun akka gara Affaariitti imalan dhaabbanni midhaan nyaataa addunyaa VOA'tti muusaa gabaasni Kennedy Abaatee ibseera. Gaanfa Afrikaatti jila addaa Yuunaayitid Isteetsi kan ta'an Deevid Staatterfiild akka lakkoofsa Itoophiyaatti bitootessa 12-13 hanga'oota mootummaa Itoophiyaa, hanga'oota gamtaa Afrikaa fi mootummoota gamtoomanii akkasumas bakka bu'oota dhaabbilee gargaarsa namoomaa wajjin marii taasisuudhaa fi gara Itoophiyaatti imaluu isaanii ministeerri dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi beeksiseera. Jiilli addaa Deevid Staatterfiild gaanfa Afrikaatti bakka bu'aa addaa gamtaa Afrikaa kan ta'an Olusegun Obasanjo akkasumas gamtaa Afrikaatti koomishinarii dhimma siyaasaa nageenyaa fi tikaa waliin waa'ee Sudaanii fi Itoophiyaa irratti marii taasisuu isaanii ibsa ministeera dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi kun beeksiseera. Gareen hidhattoota Somaaliyaa keessa sosocho'aa jiru Al-Shabaab buufata xiyyaaraa magaalaa Moqaadishoo irratti haleellaa raawwateen yoo xinnaate namoonni jaaduu isaanii hanga'oonni poolisii Somaaliyaa VOA'tti himaniiru. Dubbii himan poolisii Somaaliyaa Meejar Abdii Fattah Adan Haseen akka jedhanitti namoottan balaa kanaan du'an jaha keessaa shanan isaanii lammiilee biyya alaati. Shanan isaanii keessaa tokko immoo miseensa garee naga eegdota gamtaa Afrikaa yookaan AMISOM yemmuu ta'u afur immoo leenjistoota meeshaa waraanaa dhodhoo irratti mootummaa Somaaliyaa warreen gargaaran akka ta'e dubbii himan poolisii Somaaliyaa ibsaniiru. Namoottan haleellaa kana raawwatan keessaa lamas ajjeefamuun isaanii himameera. Hojjataa dhimma nageenyaa kan ta'ee fi haleellaa sana kan ijaan arge namni ibsa kennuudhaa fi eeyyama akka hin qabne ibsee maqaan isaa akka hin dhahamne gaafate tokko poolisoonni sadii madaa'uu isaanii akka arge VOA'tti himeera. Gabaasan sagalee Ameerikaa bakka balaan sun raawwate irraa aarri akka mul'ataa jiru gabaaseera. Gareen Al-Shabaab tarkaanfii kana fudhachuu isaatii fi namootaan hedduu ajjeesuu isaa akka ibsee gabaasameera. Waajjirri humna naga eegdota gamtaa Afrikaa AMISOM fi dippiloomaatonni biyya alaa caalaan isaanii naannoo buufata xiyyaarichaatti kan argaman yemmuu ta'u gareen Al-Shabaab buufata xiyyaaraa kanarratti bara 2009 yeroo 2, bara 2010 al tokko akkasumas bara 2014 haleella raawwachuudhaan namoottan hedduu ajjeesuun isaa ni beekama. Dhaabbanni mirga namoomaatiif falmu Human Rights Watch siviilota lammiilee biyya Ugaandaa 200 lakkaa'aman warreen humnaan qabamanii bakka buuteen isaanii hin beekamnee fi warreen reebichi hamaan irratti raawwatee fi ejensiin dhimma tikaa mootummaa Ugaandaa akka itti gaafatamu ibseera. Gabaasni mata duree an haqa qofan barbaada jedhuun ba'e waa'ee humnaan fudhatamanii bakka buuteen dhabamuu, waa'ee seeraan ala qabamuu fi hidhamuu, waa'ee reebicha hamaa akka of keessaa qabu ibsameera. Tarkaanfiiwwan kun haa ta'u
jedhamanii kan fudhataman humna poolisii, humna waraanaa, tika humna waraanaa, humna tika biyyoolessaa mootummaa Ugaandaatiin akka ta'e gabaasa Human Rights Watch kana keessatti ibsameera. Akka gabaasni Human Rights Watch kun dabalee jedhutti taateewwan kun kan raawwatan bakkeewwan seeraan ala ta'anitti bara 2018 fi 2019 akkasumas yemmuu filannoon amajjii bara 2021 raawwatamudha. Waraanni Ugaandaa gabaasni Human Rights Watch siyaasaa fi waan ragaa hin qabneedha jechuu isaa gabaasni Alumaa Atimaanii Kampaalaa irraa VOA'dhaaf ergite ibseera. Kaaba lixa Naayijeeriyaa kutaa biyya Kaadunaa keessatti dhukaasa hidhattoonni raawwataniin namoota 34 du'uun isaanii gabaasameera. Warreen ajjechaa sana raawwatan garee yakka hojjettootaa warreen meeshaalee waraanaa gurguddaa hidhatan akka ta'an hooggantoonni naannichaa yemmuu ibsan koomishinerii dhimma nageenyaa kutaa biyya Kaadunaa kan ta'an Saamu'eel Arwaan miidiyaa hawaasaa irratti akka jedhanitti balaa gandoottan 4 keessatti raawwatame kanaan manneen 200 olii gubataniiru. Ajjechaan kun kan raawwatame dilbata gaddaa yemmuu ta'u guyyaadhuma sana kutaa biyyaa kan biroo Zaanfaaraa jedhamu keessatti tarkaanfii hidhattoonni fudhataniin namoonni 16 du'uun isaanii gabaasameera. 71 duras walakkeessaa fi kaaba lixa Naayijeeriyaa keessatti hidhattoonni poolisoota 7 dabalatee humnoota nageenyaa 11 ajjeesuun isaanii beekameera. Gareen mootummaan Naayijeeriyaa amajjii darbee kaasee shiroor keessaadha jedhee ibse kun bakka bosonaa kutaalee biyyichaa Zaanfaaraa, Katisiinaa, Kaadunaa fi Niijer keessa maanneffachuudhaan akka haleellaa raawwachaa jiran hanga'oonni mootummaa Naayijeeriyaa ibsaniiru. Kan hordofaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Pirezidaantiin Yuunaayitid Isteetsi Joo Baayiden wal waraansa Raashaa fi Yuukireenii irratti biyyoottan lixa warreen Yuunaayitid Isteetsi waliin dhaabbatan wajjin marii taasisuudhaaf gara Biraaselsii fi Waarsootti imalaniiru. Magaala Biraasels keessatti kan taasifamu walgahii atattamaa biyyoottan miseensa NATO irratti kan hirmaatan Joo Baayiden hooggantoota biyyoottan dureeyyii torbanii garee G7 jedhamee beekamuu fi hooggantoota gamtaa Awurooppaa waliin marjachuudhaaf akka ta'e kan ibsan gorsaan dhimma nageenyaa Yuunaayitid Isteetsi Jeek Suliivan sababa imala pirezidaantii Yuunaayitid Isteetsi dabalanii dubbataniiru. He will join our partners in imposing further sanctions on Russia and tightening the existing sanctions to crack down on evasion and to ensure robust enforcement. Qoqqobbii dabalataa Raashaa irra kaa'uudhaa fi akkaataa isa kanaan duraas jajjabeessuun danda'amu irratti akkasumas akkaataa weerara Raashaan cabsuun danda'amu irratti shariikota keenya waliin dubbachuudhaaf deemu. Akkaataa egereen qaama humna NATO gara lixaa keessatti cimuu danda'u irratti warreen wajjin dhaabbatanii jiran waliin hojjetu. Akkaataa nageenya inerjii guddisuu fi akkaataa biyyoonni Awurooppaa fuulduratti fayyadama gaazii Raashaa keessaa ba'uu danda'an ejjennaa waloodhaan fudhatamu ifa taasisu. Jedhaniiru. Pirezidaanti Baayiden waa'ee gargaarsa baqattoota waraanaa miiliyoonaan lakkaa'amanuu irratti mari'achuudhaaf gara biyya Poolaanditti imaluudhaan magaala Waarsoo keessatti pirezidaantii Poolaand Andrzej Duudaa waliin akka mari'atan gabaasameera. Pirezidaanti Baayiden mooraalee baqattootaa Poolaandi keessa jiran daawwachuu malu jedhamee waan dubbatamaa jiru masaraan White House hin mirkaneessine. Yemmuu walgahiin biyyoottan miseensa NATO fi biyyoottan garee G7 magaala Biraasels keessatti taasifamuuf jiru kanatti gareewwan Raashaa irratti mormii qaban sagalee mormii isaanii dhageessisaniiru. Kaleessaa jalqabee fuullee gamoo koomishinarii Awurooppaa fi mana maree Awurooppaa bakka walgahiin hooggantoota biyyoottan Awurooppaa fi pirezidaantii Yuunaayitid Isteets itti taasifamu kanatti mormiin gaggeeffamu kun kan xiyyeeffate waa'ee boba'aa biyyoottan Awurooppaa Raashaa irraa bitan akka ta'e gabaasameera. Sirna mormii kanaa ilaalchisee daayireektara qindeessaa mormichaa isa Avaaz jedhamee waamamu kan ta'an Paaskaal Voolen Vaayider ibsa kennaniin yemmuu dubbatan. We're here tonight in the heart of Europe to send European leaders a clear message: stop Putin's oil. Every day we're sending 250 million euros straight into Putin's war chest. Hooggantoota Awurooppaatii fi ergaa ifatee dabarsuudhaafi galgala kana kanas handhuura Awurooppaatti argamne. Zayitii Putin dhaaba. Guyyaa guyyaatti yuuroo miiliyoonii 200 fi miiliyoonii 50 sanduuqa waraanaa Putinitti ergaa jirra. Namoonni magaalaa Mariupolii fi bakkeewwan birootti waraana keessatti qabamanii jiru. Yeroon ariifachaa jira. Hooggantoonni Awurooppaa 7 kana amma akka tarkaanfii fudhattan barbaanna. Jedhaniiru.
Qindeessaan mormii kanaa dabaluudhaan maallaqni gara Raashaatti dhaqaa jiru akka dhaabbatuu fi qoqqobbiin akka jabaachaa deemu gaafachuun isaanii gabaasameera. Yommuu hooggantoonni biyyoottan Awurooppaa walgahii taasisan kanatti mormiin bal'aan biroo jiraachuu fi dhiisuu isaa irratti amma ammaatti wanti beekamee hin jiru. Hordoftoota keenya oduu narraaf qabnu kanuma qophiilee keenyaa fanii wajjiniin turtii gaarii. Hordofaa jirtan as Washington DC irraa kan darbu sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Biyyattiin Raashiyaadhaan weeraramuu ishee dura Ukireen keessaa barataa yookaan hojjetaa kanneen turan baqattoonni Afrikaa jireenya amansiisaa argachuuf jireenya haaraa jalqabuuf jecha gara Poolaandiif biyyootii hollaatti baqataniiru. Oduu gabaastuun VOA Meerii Magaawaa barattoota Afrikaa lama kanneen oguma fayyaa baratan haasofsiistee jirti. Yeroo ammaa maatii biyya Poolaand magaalaa Saayadaans keessaa isaan simatanii jiru. Jaalanne dhiyeessa. Lammiiwwan biyya alaa wal waraansa Ukireen keessaa dhiyeessuun gara biyya ollaa taate Poolaand dhaqqaban keessa lammiiwwan biyyoota Afrikaas keessa jiran. Isaan kana keessaa Angela Aleks lammii Tanzaaniyaa yuunivarsiitii wal'aansa fayyaa isa Kiyev jiru keessatti barattuu waggaa lammaffaa turte. Ukireen keessa yuunivarsiitii jiru ka biraa keessaa immoo barataa waggaa tokkoffaa akka ta'e lammii Naayijeeriyaa tokko waliin gara Poolaanditti dhiyeessaatu jiranii wal argan. Imaltuun isaanii kun salphaan turre. Wal waraansa sana dura jireenya Ukireen keessaa qabaataa turte. Anjalaan ennaa ibsitu. Akkuma biyya kootiittiin ilaalan ture adda addummaa afaan dubbatamuuf kanneen biraarraa kan hafe garaagarummaa guddaan qaba. Anjalaan akka jettutti guyyaa tokko jireenyi koo ni jijjiirama jettee yaaddeen beektu. Amma garuu baqataa Ukireen kan Poolaand keessa jiru taatee of argite. Yeroo jalqabaaf dhoyinsa boombiin dhaga'e akkuma namoonni hundi jedhan lafa bari'uuf jedhu sa'aatii 10 irratti ture. Sagalee kana yeroon dhaga'etti kun dhuguma ta'aa jiraa jedhee hin amanne. Tarii namootatu ayyaaneffannaa irra jira moo xaaxee ibiddaa dhukaa sun se'ee jette. Guyyoonni darbaa innaa deeman bakka adda addaa irraa aara guddaa argaa dhufne. Geejjibi cufameera kun waan jabaa ture jette. Goodness Efambui Naayijeeriyaa irraa yoo taatu Ukireen weeraramuu akka dhageessetti Kiyevii ba'uuf murteessite. Yeroo itti sagalee guddaa itti dhageenye jira. Sireen xiqqoo raafamaa ture. Irraa fagoo akka jirutti natti dhageessise. Garuu gaaf tokko irribaa ka'een aara samiitti ol ba'u fagoo irraa arge. Waan tokko dhufaa akka jiru bare. Garuu dirreen xayyaaraa cufaadha. Deemuun qaba jedheen mi'a koo qopheesse san booda nan deemee jette. Jireenyi shamarran kana lamaanii erga Poolaand magaalaa Sheedis jedhamtu seenanii booda hedduu jijjiirame. Lammiiwwan Poolaand abbaa manaaf haadha manaa ta'an bira jiru. Goodness waan daangaa Ukireenii Poolaand irratti argitee fi attamitti namoota of bira ka'an kana akka argatte innaa yaadattu akkas jette. Yeroon daangaa irra ga'u embasii biyya koottiin bilbile natti fakkaata. Garuu isaan biraa waanan argadhe hin turre. Achii namichi tokko dubartii tokko wajjin wal na barsiise. Karaa dubartiin wal bare sanaan namoota amma of bira na ka'an kan argadhe. Anjalaa fi Goodness akka jedhanitti jireenya haaraa jalqabanii jiru. Garuu Ukireenitti deebi'uuf abdii argan tokko iyyuu hin qaban. Karaa marsariitii garuu barnoota isaanii hordofaa jiru. Sagantaan gara fuula duraaf qabanis. Kolleejota biyyootii Awurooppaa kanneen biroo keessatti hanga barnoota isaanii itti fufanii xumuranitti Afrikaatti deebi'uu hin fedhan. Bulchiinsa Diree Dhawaa hanqina zayita nyaataa magaalatti mudateef qaala'ina jireenyaan kan ka'e komee dhiyeessanii jiru. Gatii madaalawaadhaan zayita nyaataa gabaaf dhiyaatus kanneen rakkatan dhaqqabaa hin jiru jedhu.
mootummaa biraa kootaan kenname warshaa zayita shammuurraa jiraattotaaf kan raabsamu harka sadii keessaa lamaan gad xiqqaachuun madda rakkoo kanaa akka ta'u bulchiinsi magaalattii beeksisee jira. Gabaasa Addis Chakkol kunoo. Ministeerri walitti dhufeenya gabaa godinaa sadarkaa addunyaatti gatiin zayitaa ol ka'uuf daldaltoonni seeraan alaa qoodi isaan qabaatan gatiin kun ol ka'uuf gumaacheeraa jira. Ministiriin maallaqaa obbo Ahmad Shidee sadarkaa biyyaatti zayita nyaataa liitira miliyoona 100 miliyoona 50 baatilee sadan ittaanan keessa bitamuuf murtaa'u 7 darbe ibsuun isaanii ni yaadatama. Zayiti nyaataa gabaa irratti qarshii 650 hanga 1,000 gurguramu abbaan liitira 5 bulchiinsa Dirreedawaa Kaziiraatti kan argamu gabaa sanbataaf dilbataa irratti qarshii 450 dhiyeessuu isaa taansee halkanii qabee namoonni bitachuuf toora dheeraa qabatanii argamu. Jiraattun magaalattii tokko akkas jedhu. Guyyuunuma dhufna saftii alhada guyyuu ni dhufna harkanneen beeynu nu darbaniituma ka maallaqa qabuuf naggaadeefa kaartoona kannaniif kaartoona taqabbalan nuti nu didanii nama shanii fi ja'a kana kannaniif nuti dhabneetuma gala. Hoggayyuu dhabnee qullaa galu jira mattaawaqaa nurraa guuree saftii akka dabaree ilaa ammaa mattaawaqaa dhabne salliixaa isin arkan haya akkami duuba. Seeraan hin bultu biti mootummaan nu dirmadha miskiinni dhumu jira salliinni qallaalii daawu. Harmooliin qaala'insi jireenyaa ittammaateef zayita kana bitachuuf nurraa fagaata jedhan achuma bakka gurgurtaan itti geggeessamu buluu murteeffatan poolisiin garuu dhorkuu isaa dubbatu. Hanqinni jiraachuu isaarrayyuu haqaan dhiyaachuu dhabuu laalchisee komee dhiyeessanii jiru. Talaagana ijaarsaa gootu laagana ijaarsaa gootu gootu hin qabdu jireenyi qaalii asoo dhaabaa jiru xiqqaa fi guddaan jiruun nama as dhaabu jira yoo jiruun namni tusaatee gisee dhaabatu hin qabdu jaara miskiin ol keessee kanarraa'u biyya mootummaan jirtootee biti seeraan bultee mootummaan nu haraa qabu waan kanarratti tarkaan firatee furmaata kilaasuu qaba qabala qabala biyya qabala irra hiree namaaf ummataaf raabsuu qaba akka kanatti hin dandeenye masaaqaa hunduun raa'uura uruusaan hin dandeenye yoo bara qabala hin deeddu nuun jaan yaa isaan tufuudhaan laalaati. Ilmaan keenya nurraa beelaa nurraa dheebatan gisee dhufnutti bishaan baraaruu hin arkanne qofa barbaadu hin arkanne akka tarkata fatara malee laammata namni dhaabbatee jiraatu namni akka tulluqu meeqa jibee. Zayitii gabaa Dirreedawaaf dhiyaatu harka sadiirraa lamaan gaccabuu isaaf kunis hanqina jiruuf sababaa ta'u bulchiinsa Dirreedawaatti ittaanaatti gaafatamaan waajjira Industirii fi Investimentii obbo Abdii Muktaar dubbataniiru. Zayitii gaataa jiru naalbaas ahun yaallu hundaa baagaraa qafamu alamaa qafamu yaallu hundaa hojii taa'uu qaallu. Kazii gaataa jiru naalbaas hin daagarmu la Dirreedawaa yetaayaze kootaala naalbaas bifiis wamsi saxxee nabbaru. Zayita waliin wal qabatee haalli amma jiru. Sadarkaa biyyaa fi sadarkaa addunyaatti beekamaadha. Akkuma kanaan kootaan Dirreedawaadhaa fi qabamee jira. Kana dura kan kennamaa ture litira 600,650 ture. Amma garuu litira 200,024 qofatu dhufe. Kanammoo hawaasaaf dhiyeessuudhaa fi fedhii jiru waliin ennaa ilaalamu hanqinatu jira. Dhiyeessii fi fedhii jiru gidduu adda addummaa guddaatu jira. Kana furuudhaa fi abbootii qabeenyaa waliin dubbachuudhaan gatii salphaadhaan akka dhiyeessan gochuudhaaf hojjetamaa jira. Fayyadamtoonni akka jedhanitti jiraattonni magaalattii bakka tokko zayita bitachuuf toora galuun ganda gandaan yoo dhiyaate rakkoo akkasii salphisuuf gargaara jechuun dubbataniiru. Fayyaa 77tti kamisa dhiyeessinu dhukkuboota daddabroo sadarkaa naannoottis ta'e sadarkaa addunyaatti hawaasaalee miidhan kanneen akka COVID-19, HIV/AIDS, busaa fi dhukkuboota sombaa yookaan dhukkuboota biroo irratti ogeeyyii fayyaa dubbisna. Gabaasaalee bahanis ni dhiyeessina. Sababaalee isaan ittiin nama qaban wal'aansa fayyaaf ofirraa ittisa isaanii kanneen akka jijjiirraa amalaa fi haala jireenyaa irratti illee ni mari'anna. Gaaffilee simbiraa dhufaniifis akka ogeeyyiin fayyaa deebii kennan taasifna. Kamisa kamis nu hordofuun dagatina. Kan hordofaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Qophii 7 Dirree Dimokiraasiitti ceena.
Jijjiiramni siyaasaa Itoophiyaa keessatti akka dhufuuf mormii yeroo adda addaatti ka'aa ture keessatti namoonni garee heerri biyyattii hojiirra haa ooluu ka jedhan yoo ta'u, kaan immoo rakkoon siyaasaaf dinagdee Itoophiyaa heera biyyattiitii jechaa jiru. Haala qabatamaa amma Itoophiyaa keessa mul'atuun fooyya'insi heeraa maal ta'uu akka qabuu fi dhimmoota kabiroorratti gabaasaan keenya mitikuu faqaadu hayyoota seeraa lama yuunivarsiitii Finfinneef yuunivarsiitii Wallaggaarraa dubbisuun qophii qindeesse qabaa kunooti. Heera Rippaabilika Federaalawaa Itoophiyaa bara 1995 tumame keeyyata 104 jalatti heerichi fooyya'uu akka danda'uu fi ulaagaawwan guutamu qabanis ni ka'a. Walumaa galatti garuu heerri biyya tokkoo fooyya'uu kan danda'u maal yoo ta'edha jedhamanii kan gaafataman Yuunivarsiitii Wallaggaatti barsiisaa fi ogeessa seeraa kan ta'an gargaaraan Piroofeesara Salamoon Imiruu haalattaanuun ibsu. Heerri tokko kan fooyya'u karaa sadii fooyya'uu danda'a. Tokko biyyi haaraa yeroo dhalattu heeruma haaraa uummannaa. Lammaffaa immoo mootummaa abbaa irree irraa gara dimokiraasiitti yeroo ceenu heerri ni tumamaa jechuudha. Sadaffaa riifoormii gurguddaa kana fakkaatan keenya 2018 yeroo kana heerri tokko haaraan dhufu yookaan fooyya'uu danda'a. Caalaatti isa sadaffaa kanarratti fakkeenyaa fi biyyi tokko institutional and political change gurguddaa yeroo fidduu heera sana hin jijjiirtu yookiin hin haqxitu hin ta'in hin fooyyessiti jechuudha kun beekamaadha. Yuunivarsiitii Finfinneetti barsiisaa fi ogeessa seeraa kan ta'an gargaaraan Piroofeesara Yenehuun Birillee dhimmuma kanarratti yaada kennaniin heerri biyya tokko kan fooyya'u yeroo hojii irratti qormaanni isa mudatu jechuun ibsu. Heerri tokko kan inni fooyya'u erga hojiitti galee hojii irratti yommuu qormaanni isa mudatudha. Sababiin isaas qaamoleen seera baasan yeroo isaatti gara fuulduraatti seera tajaajiluu fi biyya bulchuu danda'uudha. Kan baasan naanna'ee qaamoleen seera baasan kun yeroo sanatti sadarkaan isaan irra ga'an irraan ka'aniitu baasu. Haa ta'u malee heeronni ba'an kun haala yeroo yeroon jijjiiramu keessatti waan ta'eef uummanni isaan bulchanis yeroo yerootti jijjiirama siyaasaa, dinagdee fi hawaasummaa keessa waan jiraataniif heerri ba'us jijjiiramoota kanneen waliin deemuu qaba. Biyya keenya qofaatti osoo hin taane sababoota kanaan heeronni biyyoota baay'ee ni jijjiiramu, ni fooyya'us. Heeronni yeroo baay'ee kan fooyyeffaman dhimmoota lamarraa ka'uudhaanidha. Inni tokkoffaa haala jijjiirama hawaas dinagdee fi siyaasaa waliin deemuufi. Kunis ofii of jiraachisuuf kan taasifamudha. Lammaffaa immoo fudhatama isaaniif jecha ni fooyyeffamu. Kunis uummanni heericha jalatti bula jedhamu jijjiirame heerichi achuma dhaabbatee hafa taanaan rakkoo waan ta'eefi. Garuu heeronni yeroodhaa yerootti dafanii hin jijjiiraman yookaan hin fooyyeffaman yeroo dhuma tumaman yeroo dheeraaf akka tajaajilaniif jedhamaniiti tumamu. Ega mangistu raasun ka nabaaraawwi hunetaa gaarii yaastakaakkala yemihedbaachoo mangiroch yaallu asfallaagi muno sigeen dammoo bennezi mangiroch mallawwadi alchaaloon dammoo bamaashaashaal mallawwadi chaalaal. Heerri mootummaa Itoophiyaa amma hojiirra jiru gaafa tumamu qaamoleen uummataa keessatti hirmaachuu qaban keessatti hirmaachuu dhiisu akka rakkootti fudhatamus heerichi akka heeraatti bakkoota fooyya'uu qabu qabaatus garuu heera badaada jedhamu miti jedhu gargaaraan Piroofeesara Salamoon Imiruu. Akka carraa ta'e seeraan Itoophiyaa keessatti heerri uummattoonni itti hirmaatanii tumatan guutummaan guututti fudhatama qaba kan jedhu legitimate constitution or grantiste constitution jenna sun jira jedhamee dubbachuun nama rakkisa. Garuu heerri Rippaabilika Dimokiraatawaa Itoophiyaa kun kan hammatee jiru mirgoota dimokiraatawaaf namoomaa akkasumallee idil addunyaatti kan beekaman utubaa heera biyya kamiyyuu kan ta'an content wise heerri Itoophiyaa nama fayyadamaa jirtu. Bareedaa fakkaata akkuma Afrikaatti iyyuu jechuudha. Heera tokko keessatti wanti murteessaa sadiitu jira. Tokko uummattoonni biyya sana keessa jiraatanii mirga yookaan fedha isaaniin heera sanaaf fedha isaanii kennaniiru parsibeet godhaniiru daayireektii na ta'u karaa bakka bu'aa isaanii kan jedhu. Akkasumallee immoo qabiyyeen heera sanaa ga'aa yookiin comprehensive consistent and compatible with international principle kan jennu saajjii wal makaayii wal simataa kan jedhudha. Sadaffaan immoo hojiirra oolmaansaa maal fakkaata? Kun sadanuun karaa gaariidha yoo deebee heerri sun fudhatama kan qabu ta'a jechuudha. Heerri Itoophiyaa amma jiru amma ta'e konteentii isaa irratti yoo laallee gaarii fakkaata. Yeroo tumame sanallee heerri sun making of constitution transitional government 1991-95 gidduutti yeroo tumamaa ture hojiirra oolmaansa paartilee hedduun itti hirmaanne keessaa kan hiriyaman jiru kan ofuma maqaamaa fi itti hirmaatan jiru. Konteentii isaa garuu yoo laallee baay'ee gaariidha. Hojiirra oolmaansa dhufne yoo laallee
gadi bu'aadha jechuu dandeenya. Yaada kana kan faallessan ogeessa seeraa fi barsiisaa kan ta'an Yeneehuun immoo akka jedhanitti heerri mootummaa Itoophiyaa amma hojiirra jiru yeroo ragga'etti hirmaachisaa waan hin turreef fudhatamummaa isaarrattillee rakkootu ture jedhu. Kana malees osoo guutummaan guutuutti hojiirra oolfameera ta'e rakkoo amma biyyi kun keessa jirtu caalaatu ishee mudata ture jechuun ibsu. Hegga mangistu bamiyoodhaabbas gizee ashannaafi yenabbaroon hasaabna yepolitikaa. Heerri mootummaa kun yeroo ragga'etti qaamni yaanni isaa moo'ee ture qaamolee hawaasaas ta'e siyaasa hirmaachisee waan hin turreef fudhatamummaan isaa gadi bu'ee ture. Sababa kanaanis biyyattiin rakkoowwan hedduu keessa galchee ture. Kunis waggoota 15 fi isaa oliif akkuma jedhamaa ture heerichi walii walii keenya kan waliif nu hin galchinedha. Kunis akka fooyya'uuf yeroo dheeraaf gaaffiin gaafatamaa tureera. Keessumaa kanneen akka keeyyata 39 fi keeyyattoota tokko tokko irratti dhimmoota mirgoota garee irratti akkasumas dhimmoota walfalmisiisoo hin malle qabateera dhimmoota jedhaman irratti ka'aa turaniiru. Erga mootummaan Dr. Abiy dhufe immoo gareen duraan heerri kun awwaalcha kiyyaa irratti fooyya'a jechaa tures waan mo'ameef heerri mootummaa kun inumaayyuu anga har'aatti hin turu ni fooyya'a abdii jedhutu ture. Hegga mangistu ndaa'um iska zaarii aayikoojin baacheef zibee osii shaashaalaa lammiiru taasifaa'ochi minatoochi nabbaru. Daawwattootaa fi dhaggeeffattoota sagalee Ameerikaa sagantaa kana kutaa tokkoffaa kanaan hin xumurre. Kutaa lammaffaa fi isa dhuma yeroo itti aanutti qabadheen dhiyaadna. Gabaasaa sagalee Ameerikaaf Finfinneerraa mitiquuf qaadu. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromoo galgala keessaa sa'a lamaan walakkaa jalqabee haga sa'a sadiitti teessoo keenya saatalaayitii Itiyoosaat kan armaa gadii irratti nu argachuu dandeessu VOA Itiyoophiyaa chaanel yookaan NSS Itiyoosaat virchuwaal chaanel 57°E irratti lakkoobsa daaka sistemii virchuwaal chaanel ammoo daawwattootaaf dhaggeeffattoota Itiyoophiyaa Eertiraaf Jibuutiitiif 6230 ka Somaaliyaatiif 6231 ka Keeniyaatiif 6232 ordooftoota VOA 24 yookaan VOA 24 6233 akkasumas daawwattoota VOA TV yookaan TVMC duwwaajaaf 6229 kana malees marsariiti keenya VOA afaan Oromoof fuulawwan miidiyaa hawaasummaa keenyaa ka Facebookii, Twitterii, Instagramii fi YouTube irratti nu argachuu dandeessu. Qophii labataa. Qophiin labataa dhimmoota dargaggoota warra foollee raaba akkasumas labata laallatan xiyyeeffachuudhaan qindaa'ee isinii dhiyaata. Barumsa, hawaasummaa, siyaasa, dinagdee, aartii, fayyaa, mata dureen hin tuqamne hin jiraatu. Qophiin labataa yaada keessaan dhaggeeffattoota illee of keessa qabaata. Akka hirmaattan sin affeera. Jimaata jimaata qophii labataa VOA afaan Oromoo irratti. Sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromoo irraa qophiin har'aaf qindaa'e kanuma. Tamsaasa keenya marsariitii keenyaaf fuulawwan feesbuukii miidiyaa hawaasummaa keenyaa kanneen akka tuwiitarii, yuutuubii fi inistagiraam irratti nu hordofuu dandeessu. Sagantaa keenya guyyaadhaa guyyaatti tamsaasnu irratti oduuwwan haaraaf yeroo ilaallatan akkasumas qophiilee keenya idilee torbanitti yeroo tokko dhihaatan kanneen isin bohaarsaniif odeeffannoolee hubannoo barbaachisoo isiniif kennan hordofuu hin dagatina. Gulaalaan sagantaa kanaa Namoo Daandii, piroodiyuusariin keenya Nigusuu Taammiree, ogeessi gulaalaa viidiyoo Lateeraa Amantee akkasumas tamsaasa marsariitiif miidiyaa hawaasummaa kan qindeessitu immoo Tigisti Gammeeti. Kan isin keessummeesse Amtuu Jubee Horaati. Qophii boriin walitti deebina. Nagaatti bula.